عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم. Ee obboleeyyan keenna, yeroo muraasa kana keessatti wanti wal yaadachiifnu jecha Rabbii keennaati. Jechi Rabbii keennaa اشتمل على مصالح أمور الدنيا والآخرة، wanta addunyaa fi aakiratti illee namaa tolu uf keessa qabatee jira Qur'aanni Rabbi. فيه عقيدة، وفيه عبادة، وفيه أخلاق، وفيه آداب، وفيه معاملات. قرآن ربي كان كيسة عقيدة قل نما هبتشيسو نما برسيسو تكيس جرا. قرآن ربي كان كيسة akka ibaadaa itti godhan, akka Rabbi itti gabbaran, akka Rabbi tole itti jedhan ibsutu keessa jira. Haalaa fi naamusa ufii akkamitti tolfatan, akkamitti deeman, akkamitti uffatan, akkamitti nyaatan, akkamitti dhugan, maal nyaatan, maal dhugan, akkamitti taa'an jechuutu keessa jira. والمعاملات، ولين دلقته، ولين جيرينا، أكمتي ولين جراتا، أكمتي ولين دلقة، مال دلقة، إن الرابطا، إن الرامبن، إن وجه دلدلة جتشت كيس جرا، كان إبسط كيس جرا قرآن ربي. والاقتصاد، أما الذي نقدي حلالاتي في حرام إبسط كيس جرا. دي نقدي نما بركاك أبدو في تنقبني، دي نقدي نما هيممتو في كان هيممني، دي نقدين أكمي قدتي أكمتي إن قدنتو كيس جرا. وفيه سياسة شرعية، akkaataa ittiin bulmaata addunyaa ka shari'aan kaayetu Qur'aana kana keessa jira. Rabbiin keenna wayta dubbatu Qur'aana kana haga inni gahu, wanta inni uf keessaa qabu waytanuu ibsu maal jedha? ما فرطنا في الكتاب من شيء. قرآن كان كيستي واتك الليهن ديفن يو إفباسن ملي. عقيداته، عباداته، أخلاقته، آدابته، معاملاته، hanga dhalattee addunyaa tanarratti baatee hanga aakiraa galtutti. Haga jannataa fi azaabatti namni addaan qoodamutti Qur'aanni ibsa godhee jira. Odoo atin dhalatin waa'ee kee Qur'aanni dubbatee jira. قال الله سبحانه وتعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات. الآية. إن هذا القرآن براها سوى اللي نمني وللرواهبة برا وللروابيك برا. Haasawuma tokko yoo haasofne akka tokkotti haasawuu hin dandeenyu bara. Adda addaan Rabbi nuu kenne, qooda qabanamu. Ka waan hin tolche jedhu balleessu jira, ka waan bade tolchu jira. Kennaa Rabbiiti. Rabbi haasawa kana keessatti inna haadha alqur'aan jabeessee, qur'aanni kuni yahdii, hin qajeelchaa jira. Qur'aanni qajeelfama eenyuuti? Kiyya qofaami, kee qofaami, qajeelfama aalamaati. Maal keessatti? Waa hunda keessatti. فأين تذهبون يا رب؟ Sila garamuma deemtan? Qur'aanuma kana dhiiftanii, wanta Rabbi isiniif buuse dhiiftanii eessa deemtanii? إن هو إلا ذكر للعالمين. Sila qur'aanni kun hin tahe gorsa aalamaa malee. Eenyuuf? لمن شاء منكم أن يستقيم. Nama isinirraa karaa qajeelloo irratti gadi dhaabatuu fedhe. Bara nama daymin taaneeftu jira, nama gadi malee ol hin feene jira. Bar nama karaa dhugaa irratti gadi dhaabatuu fedhuuf qur'aanni kun qajeelfama, waa hunda keessatti isa qajeelcha. Maal hambise qur'aanni Rabbii? Wama takkan hambise. قال الله سبحانه وتعالى: لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. Haasawa akkana eenyutu haasawee danda'a? Yeroo kana keessatti, yeroo nu qur'aanarraa uf duuba deebine, yeroo nu qur'aana kana sadarkaa itti godhuu dhabne, addunyaan qur'aana qorataa jirti, qur'aana deebi'aa jirti. Nam tokko mufakkirul aalam, nama aalama kana keessa xiinxallaa siyaasaa jedhan, addunyaa tana xiinxallee ilaalee achi ilaalee qoratuu hin dandeettan. Ammallee warri gartanii waa hordoftan, addunyaa lolaan guutamte, addunyaa jibbaan guutamte, addunyaa dharaan guutamte tana laalee, laytana Muhammad hayyun. Ufii kuffaara bar, nama Rabbitti hin amanini. Yaa hawwii teenna osoo Muhammad jiraatee jedhe, la aslaha hadha alcaalam wa huwa yashrabu alqahwa. Sila aalama kana walitti araarse, ka wal fixe kana, ka wal dhabe kana, osoo taa'ee buna dhugu walitti araarsuu dandahaa jedhe. Akkanaan hin jenne bar, qorateeti bar. Maal qorate? Seenaa nabiyyii keennaa qorate, seenaa quraanaa qorate, seenaa isliminnaa qorate. أوس والخزرج دارت الحرب بينهم 120 سنة. عرب أوسي في خزرج waggaa 120 hedduu isaanii lolli deeme. Hayyuun itti bahee araarsuu dadhabe. فأصلح النبي صلى الله عليه وسلم في ساعة. Yeroo takka keessa xumure nabiyyiin keenya، بلا حرب، lola malee، بلا مال، duniyaa kennanii nama obsisiisuun maletti، بالإسلام، isliminnaan ukhuwwummaa hedduu isaaniitti uume. لقد أنزلنا إليكم، dhugaa buufnee jirra jedha Rabbi gama keessanitti، كتابا، qur'aana، فيه ذكركم. Isa keessa ka jiru gorsi keessan, izzatukum guddinni keessan ka keessa jiru, sharafukum kabajaan keessan ka keessa jiru, irtifaacukum ol fuudhaminsi keessan ka keessa jiru. Afalaa tacqiluun? Sila ay aqlii qabdanii Qur'aana akkanaa kana dhiiftanii gara biraa maa yaatanii jedha Rabbi. وإنه لذكر لك ولقومك. وإنه قرآن يا محمد، يا نبيك يا محمد صلى الله عليه وسلم، قرآن لذكر لك gorsa keeti، guddinna keeti، kabajaa keeti، ولقومك orban kee kasitti amananiifillee guddinna. وسوف تسألون ganaa irraa gaafatamtan jedha Rabbi. Qaraatanii Quraana kana itti dalaydanii, Quraana kana sifti warra Quraana kenname akkami? الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته جا. ور كتاب كننف يتلونه كتاب كان هن قرأني جدا. تلاوة جتون معنى لما قبا القراءة والاتباع والعمل به. قرأوا في اتدلقوا، قرأوا قفتي يو اتدلقين، aqiidaa keessatti، ibaadaa keessatti، muamalaata keessatti، akhlaaqa keessatti، deemsa keessatti، baya keessatti، gala keessatti، fuudha keessatti yoo ittiin dalagin bu'aan tokko hin jiru, kasaaraa malee Qur'aana keessa. Yoo itti dalayde hoo fadhaak waa tole. In gabaabsa, yeroon gahee. Nabiin keenna sallallahu alayhi wasallam hadiisa qulqulluu keessatti: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. ربين كتابك نان أرم غري ألفو صدركا إساني دنيا فاخرات إن ور اتدلق، ور غري قدي بوسا إن ور اتدلقين. قرآن اتدلقون، حديث اتدلقون، وهند كيستي في جميع أبواب الدين، وان هلا دين تيه هند كيستي، عقيدة وعبادة وأخلاقا وآدابا ومعاملة واقتصادا وسياسة شرعية. كان هند كيستي قرآن نمال جدي، حديث نمال جدي جتشو قبنا وركتي. يا رب نتاسس، يا رب نتاسس. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.